Arruwaybixa. Arruwaybixa. Zamana gartee Ruwaybixa. Rajulu taafih. Dhama'aan diin rabbii irraa waa laaqqatu. Zamana keessan keessa jira. Zamana namuu gabbahee gartee aakhiru zamaan ka rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee laa yattaqillaa sodaan isaa fi rabbi sodaadhuu fi maarree isin dhaga'u illaa inni gartee filoora heddummeeffachuu feemasa ta'uu maallaqa achirraa argachuu bakka. Asiin nu geessanii galatoomaa. Hanganaan nu geessanii galatoomaa. Isin faamilii tiyyaa galatoomaa. Guyya shilingii takka takka naa darbuu jirtanii galatoomaa jechuu bara. Jennaan dhaloota gartee waan biraa irraa dantaa hin qabne illaa dhaloota gartee filoora barbaadu. Dhaloota feemasummaa barbaadu. Dhaloota maallaquma barbaadu gartee asirraa sooshaal miidiyaa irraa. Laa yubaalii waan biraa irraa dantaa hin qabne. Dhaloota garaa ta'uun hin barbaachisu. Maashara al-ikhwati wal akhawaat uhayyiikum bitahiyyati ahlil jannah. Alaa wahiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u alhamdulillah. Rabbi nagayaa walitti nu deebisee. Hadiisa Imaamu Tirmiziin odeessee عن أبي ذر ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وان جو حديث غرتي روايات ترمذي وديسه حديث أبان ذري في ومعاذ بن جبل أبي ذري في معاذ بن جبل أديسا رضي الله عنهما ربي سان الرجالة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي اتق الله أبو ربي صداد حيثما كنت بكفيت وجرات ربي صداد وأتبي السيئة الحسنة أبو جل ديمسي سيغرتي بدي جل غرتي دفي حسنة دلك وان غاري دلك يو همتو دليد دفي وان غاري دلك تمحوها ni hayxii jechu badiisan gaariin sirraa hayti lama sadaffaa wakhaaliqi naasa bikhuluqin hasan waa sadii tokkoffaan ittaqillaaha haythumaa kunta tokkoffaan ittaqillaaha haythumaa kunta rabbi sodaadhu bikka feete yoo jiraatte obboleessoo Rabbiin sodaachuun namni bikka fedhe yoo jiraate Rabbiin sodaachuu ittaqillaa heessumaa kunta. Tokkoffaa lammaffaa وأتبي السيئة الحسنة تمحوها أبو غرتي بديو دليد في خيري دلق خيرين تم بدي تنسر رايتي وخالق الناس بخلق حسن أبو هواسا وجي أمتا وجي haala gaarii waliin jiraadhu. Xabiyaa bareedduun ummataa hojii jiraadhu. Haala gaariin gartee ummataa hojii jiraadhu. Haala kee gaarii garsiisi. Ittaqillaaha eessumaa kunta. Aboo rabbiin sodaadhu bikka feete yoo jiraatte. Obboleessoo mana keessa kophaa yoo jiraatte rabbii keete sodaadhu. Mana kee kophaa yoo jiraatte rabbiin sodaadhu. Dukkaana kee keessatti rabbiin sodaadhu. Akkuma masgiida keessa rabbiin sodaattutti. Akkuma masgiida keessa rabbiin sodaannutti dukkaana keenya keessa maa rabbiin hin sodaanne. Karaa wayita kophaa deemnu maa rabbiin hin sodaanne. Sooshaal miidiyaa kana gartee mana duubaattirra gartee maa rabbiin hin sodaanne. Maqaa islaamummaatiin maa waa hedduu dalaguu laaqachuu maa barbaanna. Warri gartee kaafiri nu duraatii fi ergamaa warri gartee ergaamu gartee hamtuu qabu islaamummaa tanaaf. Islaamummaa maqaa xureessuudhaan tattaaffiin isaan godhan hedduu. ولكن هل يستطيعون dandayanii islaamummaa maqaa xureessuu? لا يستطيعون. Islaamummaan sanii oli abba. إذن اتق الله حيثما كنت. Aboo, Rabbiin sodaadhu bikkuma feete yoo jiraatte. Social media kanarratti Rabbi sodaadhu. Follower barbaaduu kanarra Rabbi sodaadhu. Famous ta'uu barbaaduu irratti Rabbi sodaadhu. هذا من أكبر المصيبة. Irra hamtuu, irra balaa gartee hamtuu. Maaliif jennaan, dhaan dhaloota gartee waan biraarraa dantaa hin qabne, illaa dhaloota gartee follower barbaadu, dhaloota famousummaa barbaadu, dhaloota maallaquma barbaadu gartee asirraa social mediarraa لا يبالي, waan biraarraa dantaa hin qabne, dhaloota garaa ta'uun hin barbaachisu. اتق الله حيثما كنت. فهذه الوصية، فهذا الوصية وصية عظيمة جامعة لحقوق الله. Wasiyyaan tun, dhaamsi kun, wasiyyaan tun, dhaamsi kun, وصية عظيمة, dhaamsa guddaa, جامعة walitti لحقوق الله, haqa Rabbii, وحقوق العباد, haqa gabrootaa, وحقوق النفس, haqa gartee lubbuudha. أنها جامعة لحقوق الله وحقوق النفس وحقوق العباد. Haqa gabrootaa harkaa qabdi. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Xinxile kajoollatti. Haqa gabrootaa, haqa Rabbii dura, eegasi haqa lubbuu, eegasi haqa gabrootaa. وأما حقوق الله في قوله صلى الله عليه وسلم, jecha ergamaa Rabbii, haqa Rabbii, اتق الله حيثما كنت. Aboo, Rabbi sodaadhu bikkuma feete yoo jiraatte. كائنا من كان, bikkuma feete jiraadhu, waan feeterra jiraadhu, bikka feete jiraadhu, waan feete godhi. اتق الله حيثما كنت. وهذا حقوق الله, حق ربيت. وأما حقوق النفس, haqni gartee lubbuun teessirraa qabdu, في قوله صلى الله عليه وسلم, jecha ergamaa Rabbii, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Badii wayta dalayde dafii gaarii dalag galee. Badii wayta dalayde dafiiti gaarii dalag. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Jala deemsisi, dafii hasanaa dalagi, dafii gaarii dalagi. Yoo badii dalayde dafii gaarii dalagi, تمحها, sirraayiti. Sadaffaa, وأما حقوق الناس, haqa namni sirraa qaburraa, وخالق الناس بخلق حسن. Aboo, nama kana haala gaarii waliin jiraadhu, xabiyaa bareeddu waliin jiraadhu. Hawaasaa hojii, ummata keetii wajji haala gaarii waliin jiraadhu. Obsi, waa hedduu obsiif. Dallantee waa hedduun laaqatin. Waan ummanni si arrabsu, waan ummanni si godhuun daftee islaamummaa irra murtiin kannin. هذا من أكبر الجهل. Irra hamtuu wallaalummaati. Tanaaf warri gartee areeda guddifate, ka imaamata marate, ka mudawwar uffatu, ka maqaa islaamummaa himatu, waa hedduu yoo laaqqate, akhlaaqa yoo bade, Yoo waan hin taane gartee as gubbaa laaqqate, islaamummaa hojii walii hidhuun hin taatu. Islaamummaa tana tayyajaa, islaamummaa tana godhaa jee, laa abadan. هؤلاء لم يفهموا الإسلام. فرق بين المسلم والإسلام. إسلاما في مسلمة الدباس، بالله عليك فرق بين الإسلام والمسلمين. الإسلام ويتجان كتاب ربيت، دين ربيت. الإسلام ويتجان دين ربيت، أمنتي إسلامات، أمنتي كتاب ربي. هل تعرفون كتاب الله؟ كتاب ربي بينا، تفسير سر بينا، حديث سر بينا، إسلام ما بينا وان زنتات لا إن بين إلى أمن بين maquma islaamummaa geeymate malee, ani muslima ifin jaa malee, muslimni nama gartee amantii tana hordofu. Idan muslimaa fi islaamni eeysa walit dhufa? الإسلام هو دين الله، دين ربيت. ما الإسلام جناني؟ أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. هذا هو الإسلام. وأما المسلم nama amantii tana hordofu, beekaa ta'ee, jaahila ta'ee, wallaalaa ta'ee, gartee nama waa beeku ta'ee, nama amantii tana hordofu muslima jedhama. هل فهمنا هذا؟ Dubbii tana hubannee? Dubbii tana beeynee? Egaa obboleessoo. فإن حق الله على عباده أن يتقوه حق تقاته. فإن حق الله، haqni ربي سبحانه وتعالى qabu gabroota isaarraa، أن يتقوه، haqni Rabbiin gabroota isaarraa qabu akka isa sodaatan, akka ibaadaa godhan, akka gartee tokkichummaa isaa amanan. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. من عمل صالحا فلنفسه، namni waan gaarii dalage dantaa isaatiif. Abbaan dalaguu dide dantaa isaatiif. Rabbiin سبحانه وتعالى islaamummaaf wanni gartee inni godhu hin jirtu. Rabbiif سبحانه وتعالى angoo Rabbii wanni ida'uuf hin jiru. Election miti, election mi abba, election gartee kanam tokko yoo gartee isa file nam tokko irra si irratti daameef, namni gartee 999,000 nama tokko naa laalaa miliyoonaa naa guutuu jeetti barbaaduu miti. والتقوى هو وصية الأولين والآخرين. تقوى jechuun وصية الأولين والآخرين، dhaamsa warra durii fi warra boodaatiif dhaamame sodaan Rabbi. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ولقد لوالله وصينا dhaamnee jirra الذين أوتوا الكتاب. من هم الذين أوتوا الكتاب؟ هم اليهود والنصارى. يهودا نصارى warra Tawraatii fi Injiil kennameef. وصينا الذين أوتوا الكتاب، warra kitaabni kennameef, aboo Rabbi sodaadhaa jechuudha dhaamneef, jechuudha dhaamneef. من قبلكم، warra isin duraa، وإياكم isinillee، أيها المسلمون، وإياكم isinillee. Yaa hordoftoota gartee Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. An ittaqullaha, Rabbi sodaadhaa jechuu. Waan dubbattan keessan Rabbi sodaadhaa jechuu. Waan dalaydan keessan Rabbi sodaadhaa jechuu. Amaamakum alqabru, qabrii jira isin dura. Amaamakum, gartee isin dura gartee gaafii jira yooma alqiyaama. Maadaa qaddamta lidiinika? Maal dabarsite gartee diin keetiif? Walaakin nahnu, dhaloonni ammaa kun, maadaa qaddamnaa? Garaa keessanii maal dabarsitanii? Maal dabarsine garaa keenya? Garaa keenya qofa yaadu jira. View gartee asirraa followerri kiyya hangam ga'e, maarreen hangam ga'e, sigalee ummata gartee follower gartee tajaajilu, ummata follower gartee qabu. Followerri kiyya gartee onni jaa, followerri kiyya gartee galatooma, asiin nu geessanii galatooma, hanganaan nu geessanii galatooma, isin family tiyyaa galatooma, guyya shilingii takka takka naa darbuu jirtanii galatooma jechuu bara. Egaa wanni nu yaachisu kana kana qofa. Wanni nu yaachisu kana. Dhaloota garaa ta'uu qabu barbaachisu. Dhaloota gartee gabbahee wama fedhe laaqatu. Dhaloota waam dubbatullee itti yaaduu hin dandeenye. Dhaloota namayyuu gamaa gamana oofu, gara mirgaa bitaa qilleensa gartee baala baaluma gartee gizee gartee ol deemu, gizee qilleensi gamanaa bubbisee gamana deemu, gizee gamanaa bubbise gamana kana jedhu, gizee asirraa bubbise gamana jedhu, gizee gamanaa duubaa bubbise gamana jedhu. Li'annahum beekan kitaaba Rabbii irraa, diin Rabbii irraa umaan beekan. Namni diin Rabbii beeku, namni jabeenya islaamummaa beeku, namni namni gartee diin Rabbii kun waan inni ta'e beeku, alaaka guddaa. Sababaan itti Fir'oonni gartee ummata isaatti halaakee follower isaa akka jirutti yaqdumu qawmahu. Yaqdumu qawmahu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ummata isaa dura deemee followerri isaatis jala deemee gaafa qiyaamaa akkasi dhufuu ta'a takka. Akka jiru follower isaatiin qissaa Muusaa fi gartee Nabiyyullah Muusaa fi Fir'oonaa qaraatanii jirtan. Akka jiru bahara seenanii Nabiyyullah Muusaan follower isaatii hojii bahara seenee, "Follower eenyuutii ati? Follower eenyuuti ati? Follower eenyuuti? Eenyu follow godhu jirta? Eenyu follow godhu jirta?" Warri Nabiyyullah Muusaa follow godhe gartee bahara keessaa achi bahan moon baane? Bahan. Nagayaan bahanii? Ee, bahan. Warri gartee Fir'oona follow godhe oo bahara keessatti halaakaman moon halaakamne? Halaakaman. Idan namni nuti follow goonu gartee gariin ibiddan nu oofa, gariin halaakan nu oofa, jallinan nu oofa, gariin jannatan nu oofa. Amma si galee? Dubbiin Nabiyyullah Muusaa fi tagartee Fir'oonaa siin galtu? Egaa innahum la shirzimatun qaliiluuna jee bar Fir'oonni. Innahum la shirzimatun qaliilu, follower xiqqaa tokkoon nuti mataa nu nyaata. Follower xiqqaa tokko kan Muusaa jala deemu hanga waan nama gartee fifuu nam 2000 fi maarree kan geenye. Follower hanga kana gartee qabateeti kana mataa nu nyaata. Innahum la shirzimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaayiduun, isaan akkaman nu dallansiisaa oolanii, kootaa dhaqabnee finnaa. Yaa akhi, nama follow gootu ofirraa laale, nama follower godhattu ofirraa laale. Billa alayka, eenyu follow godhu jirta? Egaa zalaalama ati gartee TikTok kana gubbaa leencuma darbuudha ati dalagaan ta'e. Dalagaan ta'e gartee ka warri keessan miskiinumma jiru, ka abbaan kee rakkoo jiru, ka namni meeqa rakkoo keessa jiru. Ati asirraa iyyu. Egaa zamana gartee wallaalaa beekaa goonee, beekaa wallaalaa goonee, akkas alaksu bilaks wallaalaan dubbiin akkas taate. Beekaa wallaalaa ta'e, wallaalaan beekaa ta'e. Arruwaybixa, arruwaybixa, zamana gartee ruwaybixa, rajulu taafih, dhama'aan diin rabbii irraa waa laaqqatu. Zamana keessan keessa jira. Zamana namuu gabbahee gartee aakhiru zamaan ka rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee laa yattaqillaa, sodaan isaa fi rabbi sodaadhuu fi maarree isin dhaga'u illaa inni gartee filoora heddummeeffachuu, famous ta'uu, maallaqa achirraa argachuu bakka. Maallaqa arrabaan dhufu, maallaqa followeraan dhufu, maallaqa famousummaan dhufu, si galee abaluu akkana, abaluu san hin beektu, abaluu TikTokii san yoo inni lafa deema gartee bakka namuu gartee itti lallaatu. Kheyrii dalaydu kheyrii irratti harka si laatan, sharii dalaydu sharii irratti harka sitti laatan. Akkuma yoo ati duniyaarra kheyrii dalayde warri lafaa warri dachiidhaa kheyriidhaan gartee si maramee si dhungatee jabaadhu siin jedhu, warri samiilleen akkasuma. Warri aakhiraalleen akkasi. Walaakin mootummaan gariin nama gartee waan hin taane laaqqatu manatti itti dhayixee bar sodaachifti. Manatti itti dhayixee sodaachifti. Si galee? Maaliif mootummaa irraa waan akkanaa jettan? Sodaa mootummaatiif namni waa laaqqatu hin jiru. Biyya keessa taa'ee amma namni mootummaa gartee mootummaa waan hamtuu jedhu gartee mootummaa arrabsu maal arrabsuun agartu. Walaakin biyya teenya keessa ta'anii islaamummaa arrabsan, diin rabbii kana arrabsan, waa hedduu laaqqatan, tartiibaan maletti ruweeybixaan waa hedduu laaqqatti. Rajulu taafih. Sigalee nama gartee waa takka hin beeyne diin rabbii kana laaqqatanii akka waan diin rabbii kun gartee yunaffir annaas, ummata kana gartee islaamummaa irraa fageessan, akka namni kun gartee diin kana hin baranne.